hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learn chaanalii kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like golcha gaaffii yaada qabaatan gara koomentiidhaan na gaafachuu ni dandeessu. Barattoonni hedduu gaaffii na gaafataa turtanii anis gaaffii keessan dhagge kunooti viidiyoo haaraadhaan dhufee jira. Kafkaa torbaffaas keessa nuuf makaa hojjadhottanii akkuma san kunooti kafkaa torbaffaa keessa makee jira. Hanga xumuraatti qofa na waltaan turasanii jechuun na barbaada. Kallattiidhaan gara viidiyoo barnoota keenyatti haa ceenu. Gaaffii tokkoffaa tuuta furmaataa gati sirrii 4 hir'isuu 8 walqixa 16 kan ta'e kam ta'edha. So haa barbaannume 4 gati sirrii 4 hir'isuu meeqa 8 walqixa meeqa 10 fi 6. So amma kanaan dura akka baratan gaaffiin kamiyyuu yookaan gaaffii yoo gaafatamne gati sirrii keessaan poozitiivan ba'a. Amma kun ammoo negatiiva waan gaafatamne kallattii poozitiivan hin ba'u. Sababni isaa gatii xaatu jira. Gatii xaa erga arganneen booddedha poozitiivanis kabaasuu dandeenya jechuudha. Amma gatii xaa barbaadu. Kallattiidha isuma kana fudhanna gara alaatti baasa. 4 hir'isuu meeqa 8 walqixa meeqa 10 fi 6 jechuudha. Karaa lamaadha barbaadu. Yookaan inneeti 4 hir'isuu 8 walqixa negatiiva meeqa 16 negatiiva itti kennee jechuudha. Sababni isaa tokko poozitiivan ba'a tokko ammoo maani ba'a negatiivan ba'a jechuudha. Poozitiivan ba'a negatiiva ammoo poozitiivan ba'a jechuudha. So kana waan akka nu dhugoomsuudha asde kana negatiiva tolchine jechuudha. So haa barbaannu amma isa jalqabaa kana haa barbaannu. 4 hir'isuu 8 walqixa 16. So maan tolchina 4 hir'isuu 8 iddoo iddoo kana poozitiivaadha. Iddoo kana poozitiiva waan negatiiva waan ta'eef iddoo kana maan ta'a poozitiiva ta'a. Sababni isaa negatiiv 8 iddoo 8 0 waan ta'uuf jechuudha. 16 iddoo meeqa 8 jechuudha. Kun badeera meeqa ta'a 20 fi 4 ta'a. Iddoo kana maan qannaa 4 ta'a qannaa jechuudha. Xaa kana qofaatti misa jala 4 jechuudha gama lachuudhaan. 4 hin bada gatiin xaan kennamee qada 6 jechuudha. So amma isa lammaffaa irraa dabar. Isa tokkoffaa arganneerra. 4 ta'a hir'isuu 8 walqixa meeqadha? Negatiiva 16dha. Amma lakkuma jalqabaa tolchine 4 ta'a hir'isuu 8 iddoo meeqa 8 walqixa negatiiva 16 iddoo meeqa 8. So maan ta'a negatiiva 8 nu hafa jechuudha. Iddoo kana maan qannaa 4 ta'a kannaa jechuudha. 4 ta'a tu jira jechuudha. Kun badeera jechuudha. So xaa kana qofaatti hambisiisa jala meeqa jennaa 4 jala 4. So 4 dhaan badaa negatiiva 8 4 dhaan hir'uu meeqa ta'a negatiiva 2 jechuudha. So gatiin xaan kennaa jechuudha negatiiva 2 yookaan poozitiiva meeqa jenneera 6 jenneera jechuudha. Isaa kana lamaan ta'uu danda'a jechuudha. Amma erga gatii xaa arganneeni haa mirkaneessinure. Gati sirrii 4 xaa hir'isuu meeqa jenneera 8 walqixa meeqa 16 jenneera. So jalqaba 6 mooti arganneera poozitiiva jechuudha. 4 6 jenna hir'isuu meeqa 8 walqixa meeqa 10 fi 6 jechuudha. 4 baay'isuu 6 meeqadha 20 fi 4 hir'isuu 8 gati sirrii walqixa meeqa 16 jechuudha. 24 irraa 8 hir'isuu meeqa ta'a 16 ta'a. Gati sirrii walqixa 16. Gati sirrii keessaan 16 baa'u meeqa 16 ba'a jechuudha. Poozitiiv 16. Inni lammaffaan gatii xaa meeqa arganne negatiiva meeqa arganne negatiiva 2 arganneera. So maan tolchina gati sirrii 4 gatii xaa meeqadha negatiiva 10 negatiiva 2 jechuudha. Negatiiva 2 hir'isuu meeqa 8 jenneera. So gati sirrii walqixa meeqa jennaa 10 fi 6 jechuudha.
So afur baay'isu negatiiva lama meeqa ta'a? Negatiiva 8 ta'a. Negatiiva 8 hir'isuu negatiiva 8 so wal qixame 16 jechuudha. Negatiiva 8 fi negatiiva 8 meeqa ta'a? Negatiiva 16 ta'a jechuudha. Negatiiva 16. Amma iddoo kana meeqan positiiva 16 tu 10 positiiva 16 iddoo kana ammoo negatiiva 16 ammoo meeqan ba positiiva 16 jechuudha sirrii keessa. So 16 wal qixa 16 jechuudha. So deebiin keenya sirriidha jechuudha. Amma deemnee filannoo keessatti haa mirkaneeffannu jechuudha. A 2 fi 6 sirriidha ree. Negatiiva 2 fi positiiva 6 argan sirrii miti. B negatiiva 2 fi positiiva meeqa 6 jechuudha. Deebiin isa baarratti argamudha jechuudha. Kaan ammoo kallattiin sirrii akka taane hin beekna jechuudha. Gaaffiin inni lammaffaa. Rogafreen cimdii rogooti waliif fuullee ta'an tokko qofti wal tarree ta'an bakka duwwaa jedhama. Guyyaa darbellee waa'ee kana irratti hundoonne hojjannee turre. Rogafreen cimdii rogoota waliif fuullee ta'an tokko qofti maan ta'an wal tarree ta'an. Kaan ammoo wal tarree kan hin ta'ini kan wal qaxxaamuranii jechuun for example akkaataa kanatti kaasna. Osoo tolchineeti ilaala. Amma kun fakkeenya tiraapizeemiyaa fudhannu. Amma akkuma argitan kana amma rogi kanaa fi isa kana jechuudha. Isa gubbaa jechuudha halluu jijjiiraa qaba. Roga kuno isa kanaa fi inni kun wal tarreedha. Garuu kun maadha wal tarree kan hin ta'in jechuudha. Wal qaxxaamuraa jechuudha. So kun maanidha tiraapizeemii jechuudha. Deebiin isa kanaadha jechuudha. Isa baarratti jirudha jechuudha. Qormaata xumuraa simistera irratti bahe gaaffiin 60 keessaa tokkorraa 4 dhugaa yookaan soba yoo ta'e gaaffiin akaakuu biroo meeqa ta'a jechuudha. So tokko meeqattu bahe gaaffiin 60 bahe. 60 bahe gaaffiin kan bahe 60dha. Gaaffiin bahe 60dha. Keessanii tokkorraa 4 maalidha inni irra dhugaa soba. Tokkorraa 4 maalidha dhugaa soba. So gaaffii akaakuu biroo meeqadha. So maan tolchina. Amma kun gaaffii dhugaa soba hammam akka ta'e beekuudhaaf xaafa goone. Kiroskroosin meeqa ta'a? 60 ta'a wal qixa. Xaabaa isa 4 meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. So gatii argatuudha jala 4 jala 4 jechuudha. 4 hin badaa 60 4 dafoo yeroo gatiin xaangu kenna meeqa ta'a? 15 ta'a jechuudha. So 15 ta'e 60 irraadhaan 15 hir'isne meeqa ta'a? 40 fi 5 ta'a jechuudha. Gaaffiin akaakuu biroo meeqadha? 40 fi 5dha jechuudha. Kan biroo kan hafan jechuudha. Isa baarratti jirudha jechuudha deebiin. Isa aarratti jiru. Isa baarratti sun ta'an isa aarratti jirudha deebiin jechuudha. Eeshi. Kan biroo ammoo maal jedha? Gaaffiin inni afuraffaa ammoo rogsadeen abaacaan walqixa rogsadee daa'eeffaa yoo ta'e waa'ee rogsadoota wal fakkaatoo lamaan kana ilaalchisee kan sirrii hin taane kam jechuudha. Gaaffii isa afuraffaa haa dalagnu. Gaaffii afuraffaan immoo maal jedha? Rogsadeen abaacaan walitti galoo rogsadee daa'eeffaa yoo ta'e waa'ee rogsadoota wal fakkaatoo lamaan kana ilaalchisee kan sirrii hin taane kamidha. So rogi abaan fakkeenyaaf haa barreeffamu. Rogsadeen abaacaan walitti galoo yookaan walitti dhufoo rogsadee daa'eeffaa yoo ta'e kan armaan gadii kamittuu sirrii miteedha. So amma jalqaba rogoota walitti dhufoo taane abaafan. Rogi abaan hubadha. Rogi abaan walitti dhufoo roga maaliiti? Daa'eeti. Roga daa'eetitti kanan dagatii nama mallattoo kana. Heeshi tokkoffaa.
Lammaffaan immoo rogi baacaan walitti dhufoo roga maaliti? Roga eeffaati. Roga eeffaati. Sadaffaa immoo rogi maali? Rogi aacaa. Rogi aacaan walitti dhufoo roga maaliti? Roga daaffaati jechuudha. Roga daaffaati jechuudha. Eeshi. Kana malees kofoota walitti dhufoo taanes aabaa afaan addaadhaan. Kofi aan walitti dhufoo kofa maaliti? Yookaan walitti galummaa kofa maaliti? Kofa daatiin jechuudha. Walitti galoodha. Kofa daatiin jechuudha. Kofi baan walitti galoo kofa maaliti? Kofa eeti jechuudha. Kofa eeti. Kana malees kofi caan walitti galoo kofa maaliti? Kofa faata jechuudha. Gama kofaatiin kunooti. Kana malees rogoonni waliif proportionaalii ta'an ammoo rogi aabaan jala maanii daa'ee walqixa isuma kana jechuudha. Baacaa jala maanii eeffaa jechuudha. Aacaa jala walqixa idduma kanatti walqixa bakkatti waan qatinatti fakkaate aacaa jala daafaa jechuudha. Akkaataa kanaadhaan jechuudha. Kunooti isaan sadiin kanaa yoo dhugaa ta'e kan soba ta'e ammoo isaan sadiin kanneen keessan sirriitti hubadhaame sirriitti ilaalaa. Ana ammoo deebii qofa baasa waan kanneen hunda ilaalee jiruudhaaf isan ammoo sirriitti ilaala. Kun faadha jechuudha. Isan dongorsiin faadha. Kun ammoo daadha jechuudha. Amma gara filannoo keenya ta'a jechuudha. Aabaan akkuma jalqaban aabaan daa'een inneer sirriidha kunis. Eeshi baacaan aacaan daafaan inneer sirriidha kunis. Baacaan ammoo maan hin jenneerra eeffaan inneer kunis sirriidha. So aabaa jala daa'een aacaa jala maaniif daafaat inneer kun ammoo baacaa inneer kun dongora jechuudha. So deebiin keenya isa daarratti jiruudha jechuudha. Armaan gadi keessa lakkoofsota intijeerii kan ta'e kamidha? Kun lakkoofsa maaniti? Lakkoofsa raashinaalitii intijeerii mati. Baafdaan hin jiru. Amma akka keenya baafdaan waan hin jirreef isa caa kana filannaa jechuudha. Isa caa negatiiva 15 lakkoofsa intijeerii ta'e waan ta'eef jechuudha. Gaaffiin inni jaaffaan immoo rogsadee aabaacaan walitti galoo rogsadee daa'eeffaa yoo ta'e rogi aabaa meeqadha? 4 seentimeetira. Rogi daa'een 12 seentimeetira yoo ta'e reeshoon bal'inaa rogsadee aabaacaa fi rogsadee daa'eeffaa hammam ta'a jechuudha. Reeshoo maaliti? Reeshoo bal'ina osoo hin taaneeti reeshoo maaliti? Reeshoo bal'inaatii jechuun nu gaafatamanii jiru. So akkaataa kamitti dalagnare? Yoo dalagu jalqaba reeshoo bal'inaa foormulaa isaa baafan. Foormulaa isaa yoo bal'inni jiraate A1 over area jechuudha. Area 1 over area 2 equal S1 jechuun dheerina jechuudha. Dheerina tokkoffaa jala dheerina meeqaffaa lammaffaa innee bal'ina waan jedhuufi maan goona square tolchina jechuudha. Lamaanoo jechuudha. Square tolchina. Jenna equal reeshoo bal'ina waan ta'e kee square jechuudha. Yoo naannawaa barbaanne ammoo perimeter 1 over perimeter 2 eeshi achiin booddee maan goona S1 over S2 over S2 achiin booda kee qofa innaa jechuudha. So amma kan nuu kennamee jiru kennam kenna haalaan nume kenna
kennama aabaan 4 seentimeetiraadha. Aabaan meeqadha? Aabaan 4 seentimeetiraadha. Daa'im meeqadha? 12 seentimeetiraadha. So kallattumaadhaan maal jenna? Area 1 area 2 S1 square over S2 square equal ishi akkasin kun dhaabbatteessa jechuudha. So kun dhaabbatteessa waan ta'eef maal tolchina? A1 over A2 S1 meeqadha? 4 seentimeetiraadha. 4 seentimeetira square jala kana 12 seentimeetira square tolchina. K square enna meeqa ta'a? Kun 16 seentimeetira square ta'a. 16 seentimeetira square jala meeqa? 144 seentimeetira square jechuudha. So area 1 over area 2 K jechuudha. K square jechuudha. So 116 jala 144 seentimeetira square seentimeetira square jechuudha. Amma maan godhan salphisna jechuudha. Lamaadhaaf yoo hirru meeqa ta'a? 8 ta'a. Lamaadhaaf yoo hirru ammoo kana ammoo meeqa ta'a? 72 ta'a. Ammas salphisa. 8 lamaadhaaf 4 ta'a. 72 lamaadhaaf 36 ta'a. Ammal salphisan salphasa. Meeqa ta'a? Tokkorra 9 ta'a jechuudha. Seentimeetira maaniiwwan square seentimeetira square jechuudha. So tokkorra meeqa? Tokkorra 9 seentimeetira square jechuudha. Yoo isaaniif hin galle irra deddeebi'aa ilaalaa jechuudha. Deebiin isa baarratti jiru kanaadha jechuudha. Nashi kanneen armaan gadii keessatti kamittuu rog-baay'ee ta'uu hin dandeenyedha. Ama rog-sadeel rog-baay'eedha. Rogoota sadiidhi ol kan qaban hundi rog-baay'ee kennaa. Rog-afreen rog-baay'eedha. Rog-kurneen rog-baay'eedha. Isa kana jechuudha. Geengoon rog-baay'ee ta'uu hin danda'u jechuudha. Isa kanaadha deebiin. Nashi maal jedha? Kun lakkoofsa laakkawiiti. Kun lakkoofsa hundaati. Kun lakkoofsa intijeeriiti. Kamtu sirreedha? Amma maan tolchina? Lakkoofsi laakkawii citatuuta lakkoofsa maaniiti? Lakkoofsa hundaati. Lakkoofsa hundaas citatuuta maaniiti? Lakkoofsa intijeeriiti jechuudha. Kan jechuun maal isanii fakkaata? Miseensonni lakkoofsa jechuudha. Kan laakkawii keessa jira hundi lakkoofsa hundaa keessa jiranii. Miseensonni lakkoofsa hundaa keessa jiran hundi lakkoofsa intijeerii keessa ni argama jechuudha. Ama argaman ure ni argama. So ama deebiin kenna as keessa isa kam ta'uu danda'a jechuudha. So akkuma agartan iddoo kana hiriiree jira sirrii miti. Kana malees iddoo kana hiriiree jira kana jalqaba fidee kana jalqabaadha. Kanatu jalqaba kunis x'dha. Kana malees kana jalqaba fidee inni dhumaadha kunis x'dha. So deebiin kenna isa maalidha? Isa daarratti jiru kanaadha jechuudha sirriin. Eeshi gaaffiin isa galaffaa. Reeshoo 6 gara 9 fi 10 gara yaa keessatti gatii yaa meeqadha? Kanaan dura kan kutaa 7 yommuu jedhu boqonnaa 3 waa'ee kana san barsiisee jira. Maangoona kun jaarra meeqa inna jaarra 9 hin dandeenya. Jaarra meeqa 9 walqixa 10 irra yaa enna jechuudha. Akkaataa kanatti ilaalleerra mee ilaallu. Jaarra meeqa? Jaarra 9 walqixa meeqa? 10 irra yaati. Hin salphisne yoo salphata. Yoo salphanne akkasumaan kenna. Waan salphatu kun meeqa ta'a? 2 ta'a. Kunoo 3 ta'a jechuudha. 2 jala 3 walqixa 10 jala maanii yaata jechuudha. Maan tolchina? Criss-cross goonee baay'isna jechuudha. So 2 baay'isuu yaa 2 yaa walqixa 3 baay'isuu 10 30 jala meeqa? 2 jala 2 jechuudha. 2 lamaadhaan badaa 32dhaaf yoo hirru meeqa ta'a yaan kenna? 10 fi 5 ta'a jechuudha. So haa mirkaneessinu 9 jala meeqa inneera? 6 jala 9
kudhan jala meeqa? Kudhanii shanii jechuudha. Eeshi shanii dhafiira meeqa ta'a? Lama ta'a. Shanii dhafiira sadii ta'a. Sadii dhafiira lama ta'a. Sadii dhafiira sadii ta'a. Amma deebiin keenya maana sirriidha jechuudha. Deebiin keenya meeqa arganne? Gatii ta'an 15 arganne jechuudha. Gatii ta'amu osoo hin taane gatii yaa meeqadha? 15 arganne jechuudha. Akkuma beekamu jalqaba maan tolchinaa? Torba baay'isuu isa kanaan jechuudha. Torba baay'isuu xaa meeqadha? Torba xaa jechuudha. Ammas torba baay'isuu meeqa? Tokkoon. Ida'uun kunooti gidduun jira waan ta'eef ida'uu meeqa? Torba baay'isuu tokko meeqadha? Torbeen. Kana malees iddoo kana meeqatu jira? Iddoo kana ida'uun dagatiin ida'uu kun isa kana jechuudha. Lama baay'isuu meeqa? Sadi xaa meeqa ta'a? 6 xaa. Ammas baay'isuu meeqa? Ida'uun hin jira iddoo gidduu kana. Ida'uu meeqa? Sadi baay'isuu lama baay'isuu meeqa? Torba jechuudha. Torba baay'isuu meeqa ta'a? 10 fi 4 ta'a jechuudha. Wal qixan. Ammas hin baay'isi. Sadi baay'isuu meeqa? 4 ta'a meeqa ta'a? 12 xaa ta'a. Kana malees ida'uun gidduu kana jira. Ida'uun. Sadi baay'isuu meeqa? Tokkoon. Meeqa ta'a? 3 ta'a jechuudha. Amma maangoona jalqaba walitti taa'ee deemnume. Kan gatii jijjiiramaa qaban jijjiiramaadhaan walitti taa'ee deemnu akka nu salphatuuf jechuudha. Kunooti torba xaa ida'uu 6 xaa meeqadha? 10 fi 3 xaa ta'a. 10 3 xaa ida'uu ishi torba ida'uu meeqa? 10 4 meeqa ta'a? 20 fi 7 ta'a. 21 ta'a jechuudha. 20 fi 1 ta'a wal qixannaa. Kan ammoo kaa'ee deemuun jiru 12 xaa ida'uu meeqa? 3. Amma maan tolchinaa? Jijjiiramaatti lakkoofsaatti geessinaa jechuudha. So 12 xaa kana dhunneeti 13 xaa irraa hir'isa. 13 xaa hir'isu meeqa? 12 xaa jenna. 12 xaa jenna. Wal qixan. Iddoo kana meeqatu jira? 3. Iddoo kana poozitiiva waan ta'eef as gulaa dhufu maan ta'a? Negatiiva ta'a jechuudha. 21 hir'isu meeqa? 3 hir'isu meeqa? 21 jechuudha. Iddoo kana poozitiiva waan ta'eef jechuudha. Meeqa ta'a kuni? Negatiiva 10 fi 8 ta'a. 13 xaarranii 12 xaa warrisu meeqa ta'a? Xaa ta'a jechuudha. So gatiin xaan kenna meeqadha? Negatiiva 10 fi 8 ta'a jechuudha. So mee haa barbaannu ishi walaallu a 18 poozitiivadha in ta'u baan meeqadha? Negatiiva 18 jechuudha. Deebiin keenya isa baarratti jirudha jechuudha. Gaaffiin 23ffaan immoo kanneen armaan gadii keessanii inni tokko salphatee taa'ee jira jechuudha. Kan salphatee taa'ee jiru isa kana jechuudha. Bifa salphaadhaan kan barreeffame inni tokko isa kamiidha. Amma kana haa salphisnu jechuudha. Jalqaba yoo salphisnu maan tolchuu qaddaan isanii fakkaata. Iddoo kana akkuma agartan meeqatu jira? 4 kana kanaadha 5dhaan baay'isna jechuudha. 4 5dhaan baay'isnu meeqa ta'a? 20 ta'a jechuudha. Eesh kana malees 4 kana negatiiva caanoo baay'isnu meeqa ta'a? Negatiiva 4 caa ta'a jechuudha. Kana malees iddoo kana malees kam hojjettan seetanii isanii fakkaata? Kaas keessa jiru jalqabaa hojjannu jechuudha. Isaan kanneen jechuudha. Torba baay'isuu caa meeqa ta'a? Torba iddoo kanatti akkasanii mul'atuuf negatiiva 3 negatiiva torba baay'isuu caa meeqadha? 8tu jira. Negatiiva torba baay'isuu caa negatiiva 7 caa ta'a. Kana malees negatiiva torba baay'isuu 2 meeqa ta'a? Poozitiiva 10 fi 4 ta'a jechuudha. Poozitiiva 10 fi 4 ta'a jechuudha. Akkas tolchina. Akkas erga tolchine maan tolchina? Kana hundasaa isa 3 kanaan baay'isna jechuudha. Isa negatiiva 3dhaan. Negatiiva 3 baay'isuu 8 meeqa ta'a? Negatiiva 24. Negatiiva 20 fi 4. Kana malees negatiiva 3 baay'isuu 7 caana meeqa ta'a? Poozitiiva 21 caa ta'a jechuudha. Kana malees negatiiva 3 baay'isuu 10 fi 4 meeqa ta'a? Negatiiva 40 fi 2 ta'a jechuudha. Negatiiva 42 ta'a. Amma akkas tolchine erga tolchineeni
diddama kanarraani jechuudha. 24 gaafa hir'isne meeqa ta'a? Negatiiva 4tu jira jechuudha. Eeshi negatiiva 4 caarranii 21 irratti edeen negatiiva 4 caarratti 21 yoo edeene meeqa ta'a? Positiiva 17 ta'a jechuudha. Positive 17 caa ta'a jechuudha. Eeshi kana malees iddoo kana meeqa arganna? Negatiiva 42 jechuudha. Negatiiva 42 isa 17 caa kana dura dabarsine jechuudha. 17 caa jenna. Iddoo kana negatiiva meeqanna? 4tu jira. Negatiiva 4 iddoo kana negatiiva meeqa? 42 walitti meeqa ta'a kun? Negatiiva 46 ta'a jechuudha. 17 caa hir'isuun meeqa? Negatiiva 4 hir'isuun negatiiva 42 meeqana? Negatiiva 46 ta'a jechuudha. So 17 caa hir'isuun negatiiva 46 ta'a jechuudha. Amma mee haa barbaadnu filannoo keessa. Filannoo inni A 15 hir'isuu 12 caa hin ta'u. Baan 13 caa ida'uu 11 hin ta'u. Caan 14 caa ida'uu 32 hin ta'u. Daan 17 caa hir'isuu 46 isa daarratti argamu kanaadha jechuudha. Deebiin jechuudha. Gaaffiin inni damee fi afuraffaan immoo namichi namni tokko umuriin isaa 45dha. 45 waggaa 12 dura jechuudha. Waggaa 12 duratti umurii isaa meeqadha? 45dha. Yeroo sanitti ilma isaa jechuudha. Ilma isaa duraa dachaa 3dhaan taraa jechuudha. Dachaa meeqadhaan? 3dhaan taraa jechuudha. Dachaa 3dhaan taraa jechuudha. So amma waggaa meeqaan durattidha kan inni taru? Waggaa 12 duratti dachaa 3 taraa. Inni waggaa meeqadha? 45 ture jechuudha. So amma waggaa 12 dura umrii isaa meeqadha? Amma 45 ta'e hir'isuu yeroo ammaadha waggaan 45 jechuudha. Waggaa 12 dura immoo daa'ima isaa waggaa dachaa meeqaan 3 taraa jechuudha. Hir'isna jalqaba ka waggaa 12 dura umrii isaa jechuudha beekuudhaaf. Eesh 45 hir'isuu 12 meeqadha? 5 irraani 2 hir'isnu 3dha. Meeqadha? 4 irraan 1 33 jechuudha. Inni umurii 33 yeroo ture dachaa meeqadhaan taraa? Ilma isaa dachaa 3dhaan taraa. 3 ta'a jechuudha. Umurii ilma isaa hin beeknu jechuudha. Dachaa 3dhaan taraa jechuudha. So beekuudhaaf jala meeqaa jennaa? Ka ilma isaa beekuudhaaf 3 jechuudha. Jala 3 jechuudha. 3dhaan badaa gatiin xaan kenna meeqa ta'a? 33dhaaf 11 ta'a jechuudha. So 11 yoo ta'e amma umuriin ishee 11 yoo muu ture inni meeqadha? 33 ture jechuudha. Amma immoo inni waggaa 12 duraadha ka jennu. Amma immoo inni waggaa 12 irratti edeenu kaasa meeqa ta'e? 45 ta'e jechuudha. Amma ka ishii meeqadha? Ka ishii ammoo waggaa 12 booda ammoo meeqadha? Amma ida'uu meeqa? 12 jechuudha. Meeqadha? 23 jechuudha umurii ishii. Umurii ishii 23 ka isaa immoo 45 jechuudha. So deebiin isa irratti jiru kun deebii sirriidha. Yoo isiniif hin galle irra deddeebi'aatii ilaalaadha. So gaaffiin inni 25ffaa gaaffii inni gaafateyyuu hin beeku. Kiubii sirriidha. So kiubii sirrii kan ta'e kun iskuweerii sirriidha. Kunis iskuweerii sirriidha. Kana malees kunis iskuweerii sirriidha. 216dha jechuudha. 216 kiubiidhaan meeqaadha? 6dhaan ba'a jechuudha. 16 osoo hin taaneeti 6dhaan ba'a. 6dhaan jechuudha. Kana malees kan iskuweerii sirrii hin taane kamidha? Kan iskuweerii sirrii hin ta'in kamidha? So akkuma beekamu 25 iskuweerii sirriidha. 49 iskuweerii sirriidha. 81 iskuweerii sirriidha. Yoo meeqa ta'a kuni? 9dha. Kun ammoo 7dha. Kun ammoo 5dhaan ba'a jechuudha. Iskuweeridhaan yoo ba'u. Kunis iskuweeridhaan yoo ba'u. Kunis iskuweeridhaan yoo ba'u. Kun ammoo iskuweeridhaan yoo ba'u 5 tuqaa wayii qaba jechuudha. So kanaafu inni baarra jiru kun iskuweerii sirrii miti jechuudha. Inni baarra jiru jechuudha. Safarri qofa
alaa rog-sadee tokko digiriin isaa 125 safara qofa keessaa keessan inni tokko digirii 55 so kana waan ta'eef safara qofa keessaa jechuudha kan hafan lamaan isaanii barbaada so gatii xaafiyaadhaan kan nu kennan kanneen lamaanidha barbaadnu jechuudha so kanaan dura sirriitti barattaniittanii isanii galaadhe na abdadha kun safara qofa alaati safara qofa alaa kun ida'ama safara qofa keessaa lamaan kanneeniiti so yookaan safara qofa alaa kana yookaan isa kana yaa argachuu barbaanne qofa hirkoo waan ta'eef kallattii lamaadhaan argachuu dandeenya so kallattii jalqaba isaan kabeettanidhaan jalqabee lamaandhaan dhugoomsuuf na yaala jechuudha hanga xumuraatti na hortaan tura xaayenna ida'uu 55 walqixa meeqa 125 ayyee gatii xaa kana qofaa tambisiidhaaf hir'isu meeqa 55 gamalachuudhaan hir'isu 55 xaan kenna meeqa ta'e 70 ta'e isanii galeera miti sirriitti isanii galaara jira na fakkaata sababni isaa kun aadha kun baadhaa jennu kun caadhaa jennu so a ida'uu baa walqixa qofa alaa meeqa qofa alaa isa caa kanaadha jenna jechuudha so sirriitti isanii galeena kan biroo immoo isa yaa kana argachuudha isa kan yaa kana argachuudha karaa lama argachuu dandeenya tokkoffaa safara qofoota keessaa rog-sadee sadiini walitti ida'uudhaan walqixa 180 dhuudhaan argachuu dandeenya inni lamaffaa immoo safara qofa alaa kana hirkoo waan ta'eef walitti ida'uudhaan 180 jechuudha argina so karaa lachuudhaan haa hojjan so karaa baratameedhaan jalqabaa hojjan isa xaa meeqa arganneera 70 isa baa meeqa 55 isa yaan beekama isa xaame isa caan beekama hin beekama yaa walqixa meeqa 180 walitti idaa meeqa ta'a 125 so yaa'en walqixa meeqa 180 yaa dura galchina 125 walqixa meeqa 180 so yaa qofaa tambisiidhaaf hir'isu meeqa 125 gamalachuudhaan hir'isu 125 dha so gatii yaa meeqadha 180 irraa 125 gaafa hir'isnu meeqa ta'a 50 fi 5 ta'a jechuudha 50 fi 5 ta'a jechuudha inni yaa jechuudha so garaa isa lammaffaa garaa inni lammaffaa immoo hirkoodha inni irraa miti qofa hirkoochuun digirii isaa meeqa akka ta'edha 180 kutaa 6 keessatti baratanii jirtu yaa ida'uu 125 walqixa meeqa 180 dha so maan tolchina hir'isuu 125 hir'isuu 125 ti so yaan kenna meeqa ammas 55 dha so deebiin kenna sirriidha so 55 walqixa 55 ti jechuudha kana fakkaata kan biraa immoo gaaffii itti aanurra deemna dasa gaaffii isa biraa inni biraa ammoo kun gaaffiin kun maal jedha safara tokkoon tokkoon qofoota qubeewwanidhaan barreeffame kanneen armaan gadii barbaadedha so fakkiidhaan ka agarsiifamu kanaadha jechuudha kan as gadi ka barbaannu safara qofoota isaanii jechuudha kan qubeedhaan barreeffame kunooti kanneen barbaadadha so amma immoo akkamitti kan ammoo barbaanna jedhuu dandeessu baay'ee salphaadha sababni isaa kanallee barbaaddu gamasiidhaan barbaaddu baay'ee salphaa sababni isaa as kofi alaan nuu kennameera meeqadha 132 kofi keessan tokko meeqa 72 kana ammoo argatuun baay'ee salphaadha akkam kanaan dura akkuma hojjanne maangoona caayen sababni isaa kofoonni as fakkeenyaaf ka barbaadaa jira baan jiraate baa jiraate een jiraate kana walitti deene isa kana arganne beekuu ka gaddam kana so caa ida'uu 72 walqixa 132 ti achiin booda maangoona caa kana qofaatan biisuudhaaf hir'isu 72
hir'isu 72 innan gamalachuudha. Caan kun meeqa ta'a? 60 ta'a jechuudha. Bifa kanaadhaan hojjan. So caan keenya meeqadha? 60dha jechuudha. So daan kun ammoo kofoota walii duwwaati sanuu ni beektu kutaa jaattis sirriitti barattaniitu. So kofoon walii duwwaa maadha yeroo mara wal qixaadha kana baay'ee barbaadulle nu barbaachisu. So daan kun meeqadha? 60dha inna jechuudha. 60dha kunis. So kan barbaadan kanas barbaaduu ni dandeessu salphaadha. So kan biraa ammoo baa fi eettu nuuf kan argachuudhaaf ammoo kana beekuu qabna. Isa kana argachuuf jechuudha. Iddoon kun faattu jira. Isa kana beekuu qabna. So 66 ida'uu 40 fi 4 ida'uu faa wal qixa meeqa safar qofa keessa rog-sadee kamiyyuu 180. So faa ida'uu 100 fi 10 wal qixa 100 fi 80. So 110 gamalachuudha. Hir'isna 110 gamalachuudha. Hir'isna faan keenya meeqadha? 70dha jechuudha. So 70dha jechuudha. Inni baanis meeqadha? Qofa walii duwwaa waan ta'eef 70dha. Kun 60 arganne. Kana ammoo barbaaduun salphaadha. Sababni isaa safara qofa ida'am safara qofa keessa rog-sadee kamiyyuu 180 jennee jirra. So kana waan ta'eef qofa baa ida'uu qofa daa ida'uu qofa maani wal qixa 180. So kana waan ta'eef bakka buufannaa meeqadha? 70 jira. Kana malees meeqattu jira? 60tu jira. Kaan hin beeknu jenna wal qixa 180 jenna jechuudha. So kana waan ta'eef kana dura darfannaa jenna. Walitti adeemu meeqadha? 130 ta'a. 130 ta'a. Wal qixa 180 jechuudha. So maangoona amma ammoo hir'isuu 130 hir'isuu 130 gamalachuudhaan een keenya meeqa ta'a? 50 ta'a jechuudha. 50 ta'a. Gaaffiin isa iddoo kana gaaffii dhumaattu jira. Isa gaadhaa jedhu. So kanneen lama walitti deene isa kana arganna waan ta'eef ishi qofa 66 ida'uu meeqa? 40 fi 4 wal qixa meeqa? Qofa maani? Gaachuudha. So maan meeqadha kuni? 110 jechuudha. Gaa meeqadha? 110 jechuudha. Gaaffiin kun kana fakkaata yommuu ta'u gaaffiin inni 9ffaa irra jiru ammoo maal jedha? Rog-sadee akkuma fakkii asii gadiitti argitan baacaan rog-sadee qofni isaa meeqa ta'edha? 60 ta'edha jechuudha. Baacaan jechuudha. Safara qofa xaa barbaada jechuudha yookaan digirii xaan safari isaa hammamidha jedha. So kan ammoo barbaaduudhaaf baay'ee salphaadha. Akkamitti barbaanna yoo jettan gatiin xaan iddoo kana xaadha. Asammoo 60dha. Asammoo 4dha. Kana lama walitti deene kan arganneera kanaan dura. So maal tolchina? Walitti haa ida'annu xaa ida'uu 60 wal qixa 4 xaadha. So maal tolchina? Kana isa xaa kana gamas finna isa kanas gamas geessina jechuudha. Eeshi kun asoo dhufu poozitiiva waan ta'eef maal ta'a? Negatiiva ta'a. 4 ta'a. Iddoo kana ammoo kun poozitiiva waan ta'eef achi gula dhaqu maal ta'a? Negatiiva ta'a. Negatiiva 60 ta'a jechuudha. So kun meeqa ta'a? Negatiiva 3 ta'a. Kun negatiiva 60 ta'a. So xaa kana qofaatti hambisuudhaaf jala negatiiva 3 jala negatiiva 3 gamachuudha. Negatiivi negatiivaan 3dhaan asis negatiiva negatiivaadhaan 63 dha fayyadamu xaani
digdama jechuudha. Deebiin isaa isa kanaadha jechuudha. So gatii xaa bakka buufannaa gatii xaa meeqadha? 20 arganneerra. 20 ida'uu 60 walqixa xaa meeqadha? 20dha. So meeqadha kuni? 80 walqixa 80 jechuudha. So deebiin keenya maadha? Sirriidha jechuudha. Deebii sirrii dalagnee jechuudha. Gaaffii inni 10ffaa fi inni xumuraan ammoo gaaffii isa 10ffaa fi inni xumuraan ammoo fakkiiwwan armaan gadii keessatti gatii xaa barbaadedha. Gatii xaa barbaadedha. Ishi. So gatii xaa barbaadnu ammoo bifa salphaa goonetidha. Barbaadnu aan hanga caattuu jira. So kanaan dura akkuma amma hojjanne ishi kofa safara kofa a ida'uu safara kofa ba walqixa safara kofa alaa caata jechuun dandeera. So safara kofa alaa caa meeqadha? 105 kuno 3 xaa ida'uu 4 xaa kun meeqa ta'a? 7 xaa ta'a jechuudha. 7 xaa walqixa 105 jechuudha. So kana ammoo xaa maan jenneerra 7 xaa walqixa 105 jenneerra. So gatii xaa qofaatti hambisuudhaaf jala 7 jenna. 7dhaan badaa ishi maan goona ishi 105 yeroo meeqa? 7 jenna. Ishi 10 7dhaaf gaafa hirramu meeqa ta'a? 1 ta'a. Ishi 1 baay'is 7 meeqa ta'a? 3 35 ta'a jira. 35 7dhaaf 5 ta'a. So gatiin xaan kenna 10 fi 5dha jechuudha. So maan tolchina bakka mirkaneeffannaa 3 15 ida'uu 4 15 walqixa 105 meeqadha kuni? 60 meeqadha kuni? 45 105 dhufa 105 walqixa 105 jechuudha. Gatiin xaan keenya sirriidha. Kana malees kan ammoo iddoo kana sirriitti hubachuu qabdan maan jedhasiiti rogoonni kun lamaan walqixaadha. So rogoonni kunneen lamaan walqixa yoo ta'an akkuma beekamu kofni baa fi kofni as walqixaadha jechuudha. So kana waan ta'eef xaa ida'uu xaa walqixa meeqa? Kofa alaa 110 meeqa ta'a? 2 xaa'edha. Walqixa 110. So maan jala meeqa jenna? 2 jala 2 jenna. 2dhaan badaa 110 hiruu 2dhaaf xaa meeqadha ta'u? 55. Ishi sirrii ta'uusaa mirkaneeffannaa 55 jechuudha. So kofi a ida'uu kofa baa walqixa 180 sorry 110 jennee mirkaneeffannaa. So meeqadha? 55 ida'uu 55 walqixa 110 110 walqixa 110 jechuudha. So deebiin keenya sirriidha inni senna. Kana malees iddoo kanas kan kennamee jira. Homaa garaagarummaan qabu. Wanti isaan ajaa'ib barattoota dogongorsuudhaaf kan gaaffii dhufeedha. Barattoonni tokko gaaffii cimaa se'uu ni danda'u. Garuu gaaffiin kun homaa takka hin cimu jechuudha. So jalqaba kan gatii xaa kana meeqa akka ta'e beekuu qabna. So meeqadha kuni? Kafoota hirkoo waan ta'eef kafooti hirkoo ammoo digirii 180 inni duratti xaa ida'uu 110 walqixa meeqa ta'u? 180 jechuudha. So hir'isuu 110 hir'isuu 110 xaan keenya meeqa ta'a? 70 ta'a jechuudha. So meeqadha kuni? 70dha jechuudha. So karaa biraatiin ammoo maal jedha? Inni akka asirratti hubataa jirtaniidhaan inni kun jechuudha. Kanaaf kana walqixa waan ta'eef kun lamaan jechuudha. Kun lamaan jechuudha isa baa fi inni caan walqixaadha. So 70dha jechuudha. So inni kun meeqadha yoo ta'e 40 jechuudha.
torbaatama wayii walitti deeno jechuudha. Fakkeenyaaf sun lamaa wal qixa wayii yoo ta'e 70 ida'u 70 ida'u hin beenu san qaayennaa wal qixa 180ti. 140 ida'u xaa wal qixa 180ti. So xaa ida'u 140 wal qixa 180ti. So hir'isuu 140 hir'isuu 140ti. So meeqadha 40 ta'a jechuudha. So inni kun meeqadha 40. Gaafa kana lamaan walitti deetan 100 meeqa dhufa 10 dhufa jechuudha. Jechuudha channelii kanaadhaaf haaraa yoo taatan subscribe share like akka tolchitan gaafii yaada qabatan gara koomentiidhaan akka nu beeksisan nan barbaada. Waan na hordoftaniif guddoo galatoomaa. Viidiyoo birootiin hanga wal agarrutti nagaan naa turaa naa jiraadhaa.